ya kote Dawitan hinnu lafti wallo kibba Irrichaan wal bareedanii qubaa sirba Yaadaan garaa wallo farda ko ya kote Imala jaalalaan hunni qubate Finfinneerraa ka'ee gahee kibba wallo Daasitaan seegaanatti kotti maaloo Harakain gradini shin gadda bacaada dubbisu dadhabde sana dubbisiisuun qaba. Akkuma carraa namni qoosa fodoo gaafate ta'eeti abacaada dubbisu dadhabu jechuun baay'ee ulfaata namatti kolfa kanaafuu deemee dubbisiisuun qaba ishee dabalii galee. Shin ammayyuu tokkoffaan bahaa lammaffaan bahaa darajaan qabaa jetti garuu abacaada dubbistee hin finne yoo na barumsa kaanis akkuma kana dandeessu yaada. Kanaafiyyuu Ani gorseen deebisuun qabaa jechuudha. Wallaalummaatti jira malee jaallattee miti yookiin beektee miti ishiinis yoona kana wallaaltee dhuma malee. Abacaada. Calqabni keenya isaadha garuu akkamittiin isa dubbisuu dadhabde? Akkamittiin isa dadhabde? Baay'ee gaaffii natti ta'a yeroo tokko tokko. Iddoo akkasitti somnee ta'u akkasumaan of jechuu dhiisne. Namattis dhiyaannee waan namni nuun jedhus maaliif nuun jedhe namni kun jennee yaannee wayyanatti fakkaata. Wallaalummaa baannee deemurraa utuu gorsa namaa yoo fi wallaalle gorsa namaa fudhannee gorsa namaa sana hojiirra oolchine baay'ee natti tola. Ani dura akkanumaan ture yeroo riyyaan kun gorsa ishiin fudhadhu gorsa ishiin dhaga'uuf hin ture. Garuu manaaf galee waan hundumtu kun ishee galateeffachaa jiraadha. Anu dura calqaba Danda'u barumsa kana waa dubbisuun beeku. Garuu ammoo waan hundumaa bareera. Walitti dhufanii wajjin deemanii dogongora jiru hundarraa ol deebisuudha hiriyaa jechuun akkasii malee callisanii dhuma isa wajjin deeman miti callisanii dhuma isa wajjin haasa'an miti. Ye kottu me waan sittima. Dafi kottu. Dafi waan sittima. Miye kottu me waan sittima. Maalimmoo waa quluffe qaama. Haati oduu dhufte. Kalau gojana bira dhufti kun engeddoo abacaada dubbisette wallaale isaan irratti bartee galte ammoo lakkoofsa lakkaa jechuu dhufte qaba. Anu kutaa shan keessa jira waa takkittiin danda'u lakkoofsa leeyoon lakkaa inaan jedhan hamma kudhanitti lakkaa nama fixuu hin dandeenyedha. Garuu tokkoffaan bahee lammaffaan bahee dheeni sobeera amma akkamittiin itti himamee deebi'e maallaan jetti yoon itti himis. Garuu itti aaruu dhiisee odoon itti madheenaa wayya natti fakkaata. Mitoleti yako beko ya mate Dawif lafa walo farko ya mate